Iccitii jara kana lamaanii baasnuu laata? Anaaf guutuun wal baruun keenya waggaa 7 ol ta'eera. Bara sana guutuun hin fuune yookaan immoo singiliidha. Yeroo sana seenaa faana walitti dhiyeenya dhabnuyyuu fageenya irratti wal beekna. Erga wal fuudhanii immoo lamaan isaanii faana hiriyyaa gaarii waliif taaneerra. Egaa gidduu kana oduu sooshaal miidiyaa irra deddeemu tokko argeen baay'ee na dhibee baay'ee na ajaa'ibe. Keessumaa gurbaa Waaqayyoo dubbannaa harkatti rukute tokko hojiin isaa hojjetoota Waaqayyoo hammeessuu ta'e tokko viidiyoo isaa namni tiiktookii irraa buusee naaf erge. Innis akkas intarviiyuu guutuuf seenaa soofumar miidiyaatiin Masarat Dhaabaa jechuudha waliin godhan irratti waa'ee hojii isheetii seenaan dubbattee turte. Kanumarraa ka'uun viidiyoon sun akkas jedha. Seenaan haadhi warraa faarfataa guutuu akkamittiin sirbitootaaf uffata diizaayinii gootii jedhee dubbii gadi naqaa ture. Kun hanqina macaafa qulqulluu dubbisuurraa dhufudha maleessaa rakkoo biraa qabaatee miti. Namni beekaa of se'u baay'een wallaalummaasaa akka beekumsaatti fudhata. Guutuun tajaajilaa waan ta'eef seenaan maaf uffata diizaayin gootee sirbitootatti gurguratti kan jedhu garuu yaada baay'ee kufaa fi yaadaa hin fudhatamnedha. Macaafa qulqulluu keenyarraa hojii ergamootaa boqonnaa 18 guutummaa isaa yoo dubbifanne seenaa Phaawulos argina. Keessumatti immoo boqonnaa 18 lakkoofsa 3 irratti akkas jedha. Hojiin isaanis dunkaana hodhuu ture jedha. Kana jechuun Phaawulos galgala dunkaana hodhee gurguratee waan nyaatuu fi ittiin jiraatu bitachaa guyyaa immoo dubbii sagalee Waaqayyoo barsiisaas ture. Egaa Phaawulos dunkaana kana waldaatti gurguree amantootatti gurguree waan jedhu hin argine. Inni hojiidha waan ta'eef abbaa barbaadetu dhufee bitachaa ture jechuudha. Egaa kanumaan wal qabatee namni tajaajilaan tokko hojii hojjechuu hin qabu yaada jedhu beekaa of fakkeessuudhaan namoonni raabsaa jiran haga isaan wallaaloo ta'an argina. Hojii hojjennu keessatti immoo fayyadamtoota fillee hojjenna miti. Kana jechuun amantaadhaan nama qoonnee uffatas gurgurraa miti waan daldallu hundumaa nama kamiifiyyuu ni daldallaa jechuudha. Namittiin karaa hojii haadha warraa guutuu qeeqxe sun hojii hin qabduuf maleessaa fakkeenyaaf utuu mana nyaataa bannee sirbituun tokko dhufee nyaata ajajatee hin arinaa yookaan immoo maal gochuu dandeenya? Suuqii uffataa utuu bannee sirbituun tokko uffata bitachuu yoo dhufe ni arinaa? Mana bunaa banattee utuu sirbituun tokko dhufee buna dhugee maal goona itti gurguruun ala? Adaraa keessan yoo dandeenye walaa jajjabeessinu malee wal cabsuun kun eessaanuu nun ga'u. Hundumtuu akka koo hiyyeessa ta'uu qabaan kunis sirrii miti. Hojii hojjechuu dhiisuun mataan isaayyuu cubbuudhaa, cubbuu guddaadhas. Sababiin isaa macaafni qulqulluun kan hin hojjetiin hin nyaatiin jedha waan ta'eef. Tajaajiltoonni warri kaaniyyuu waamicha koo jettanii harka waldaa eeguu dhiisaatii tajaajila keessan biratti biizinasii guyyaadhaan yookaan immoo deeyilii inkaamii waan isiniif fidus jalqabaa jenna. Hojjechaa Waaqayyoon tajaajiluus shaakalaa. Sooromuudhaaf hojjedhaa, qabeenya horachuudhaaf hojjedhaa, harka waldaa eeguun haa dhaabbatuun dhaamsa kooti yookaan immoo dhaamsa gonfoo miidiyaati. Guutuuf seenaan immoo nuti lafa itti isaan qaqqabnuu hin qabnu. Nagaan dhaqaa Waaqayyoo sirriitti isin gargaareeraa isiniin jenna. Ammayyuu Waaqayyo kana caalaa isinaa milkeessuu kana caalaa fagaadhaa jenna. Warri feesbuukii kanarraa qeeqa baay'isaa ooltan immoo kitaabota qeeqaa keessan fakkaatu dubbisaatii waan qeeqxan wabeeffachaa nutti himaa malee miirumaan oofamtanii u'uu hin jedhinaa. Ammaaf cabsuuf fiigduu cabdaa na'amanii nama cabsuuf utuu fiigduu immoo waan cabduuf isa kana dhiisii siin jenna. Egaa faarfataa guutuun dhugaadhumatti nama ayyaanni Waaqayyoo irra jirudha. Saba keenya bira darbee saba biraa tajaajiluudhaan baay'ee ayyaanni baay'ateeraaf. Haati manaasaa seenaan immoo diizaayinerii cimtuudha. Akka biyyaatti baay'ee waan gurguddaa hojjechaa jirti. Waaqayyo ishee milkeesseera.
Kanaaf jabaadhaa hojjedhaa ittiin jenna. Waaqayyo bara isaanii haa eebbisu. Isinis immoo warri dhaggeeffattan eebbifamaa. Yaada yoo qabaattan nuu qoodaa. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Jabaadhaa isiniin jenna. Miidiyaa kana immoo odeeffannoo argachuudhaaf ammayyuu subscribe godhaa. Yeroo hundumaa akkasin bira ga'uuf immoo notificationin akkasinii dhufuuf all kan jettu irra godhadhaa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.